عليه صلاة وسلام على خير خلقك محمد نبينا صلى الله عليه عليه صلاة وسلام على خير خلقك محمد نبينا صلى الله عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. الدرس الثالث أركان الإيمان. درس سدفع أركان إيماناتي. أركان الإيمان وهي أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله وباليوم الآخر وبالقدر خيره وشره من الله تعالى أجر. أركان إيمانا ما لك تهنهم في أركان إيمانا رقان إساء حديث جبريلي رسول ربي قافتي جبريل ديبين إسان ديبي سنيف مال إني الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره جرنين جتشو. أتربي تأمنوا ملائكات تأمنوا كتابة تأمنوا إرقامات تأمنوا أقسما إرقمتوتة تأمنوا قيا آخرات تأمنوا قدر خيره في شره تهت اللي أمنوا جرنين jechoota kanarraa ka duraa yoo laalle al-iimaanu billaahi yookaan an tu'mina billaahi ka jedhu san rabbitti amanuun waa afur of keessatti qabataa. Tokkoffaa jiraachuu rabbii keennaatti amanuudha. Jiraachuu rabbii keennaa irratti waa hedduutu nu qajeelchaa. San keessaa tokko fixraa jennaani, lammaffaa aqlii jennaani, sadaffaa sharcii jennaa, afraffaa hissii jenna jechuu. Fixra jechuun uumama ilmi namaa irra uumamu. Aqli jechuun homa abbichi fakkaree xiinxallee aqli isaa hojjechiiseetiniin irra gahu. Sharci jechuun waan rabbi buusee karaa namaa godhe ka dhagahamu ka dubbifamu kana hadiisa qur'aana ijmaa akkasuma qiyaasallee yoo ta'e. Hissi jechuun waan ijaan argamu waan hubatameetiin beekamu. Fixraan akkamitti tokkochummaa rabbii irratti nu qajeelchiti yoo jennee ilaalle, cufti uumaa uumamee khaaliqa isaa beekuu irratti uumame. Odoo hin fakkarre, odoo hin baranne. Akkuma rasuulli jedhan dhalataan dhalatu hundinuuyyuu fixraa irratti dhalata jedhan, islaamummaa irratti dhalataa jedhan rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Abbaattu guyyaa keessa Yahudaa godha yookaan Kiristaana yookaan Majuusaa isa godha malee. Kanaaf dhalataan hundinuu odoo akkasitti dhiifame islaamummaa irratti guddata jechuudha. Yoo itti himan ni fudhata jechuudha ma'anaan kanaa. Islaama tahee odoo hin beekne, odoo hin baranne islaama taha jechuu odoo hin ta'in yoo itti himan rabbii isaa hin moromu jechuu ni beeka. Aqliin isaa lachuu qeebaltii. Yoo kufriillee itti himan akkasuma qabataa, yoo nasaaraa isa godhanillee yoo islaamummaa itti himanillee ni fudhata jechuudha ijoolleen xixiqqoon aqliin isaanii. Akkasuma ragaan lammaffaa aqliidha jennee aqliin jiraachuu rabbii keenyaa irratti nu qajeelchiti. Akkamitti jennaan wanti uumame ka duraan dabree fi ka booda itti aanullee waa ifii argamsiisuu irraa qullaan taatu. Wanti tokko lubbuu ofii argamsiisuun erga hin dandahamin, akkanumaan dafxaallee argamuun erga hin dandahamin, waattu isii argamsiise ka isii argamsiise sun Allaha jechuurra gaya jechuu namni aqlima isaatiin laale. Shari'aalleen jiraachuu rabbii keenya irratti nu qajeelchiti. Kitaabni samii bu'e hundinuu kana dubbata. Caaltuun kitaabban samii bu'e Qur'aana. Ergamtoonni rabbi erge hundi isaaniitu tokkochummaa rabbiitti qajeelchanii caalaan ergamtoota sanii Nabiyyallaahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cufti isaaniitu tokkochummaa rabbii namaa ifa baasanii itti nama qajeelchan. Wanti ijaan agarru tokkochummaa rabbiitti nu qajeelchiti ka jennu ammoo karaa lamaan laalla. Hissii ka jedhamu sani jechuu ka ijaan agarru tahinaa ka gurraan dhageennu tahinaa. Waan garii ijaan agarraa waan garii gurraan dhageennaa akkaataa rabbi nama isa kadhatee uwwaatu nama cinqamee akkatti uwwaatamu. Ijaan arguun kuni maal irratti nu qajeelcha? Adaa rabbii waa namaa kennutu jiraa jechuutti nu qajeelcha jechuudha. Lammaffaa ambiyoonni rabbii wayita dhufan mucjizaa qabatanii dhufanii mucjizaa ijji namaa agartu yookaan gurri namaa dhageettu. Kuni ragaa khaaliqni jiraachuu ka ajaja hunda harkaa qabu ka kownii hunda tasarrufa irratti tahu jiraachuu isaa irratti nu qajeelcha. Ma'anaan kanaa ergamtoonni rabbii mucjizaan isaan dhufanii rabbiin biraayi jechuu irraa hubanna jechuudha. Lammaffaan rabbummaa rabbii keenyaatti amannaa rububiyyaa jechuudha. Rabbi tokkocha shariika hin qabu, gargaaraa hin qabu, khaaliqni isaa, mootiin isaa, khaaliqni hin jiru Allah malee, maalikni hin jiru Allah malee jennee amanna jechuudha. Kuni tawxiida rububiyyaa jedhama. Alaa lahul khalqu wal amru jedhee rabbiin keenya dubbate uumaan hundi ka rabbiiti, ajajni hundi ka rabbiiti. ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير. ورث يامة هندنو حاجة قولة ميرالي وهركان قبني يجرى ربي قدات وان هند أومي هركا قبتا. سدفان ربي أمنوا جتشون ألوهية إسات أمنوا را ربي إسا عبادة قدرته جنة أمنوا جتشو إلهي جتشو تيو معنى إسا حقا قبرما جتشو جالتما كبجادان ألففما كقبر مربي كين. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. قبرمان كيسن كأن قبرم الله الرحمن الرحيم كتهسنية. إرقمتوتا دران إرقرال لو تدبتو نبي الله نوح فارع لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. يا توتتي ربي قبرا قبر ما برا هنقبدني جدان نبي الله نوح قرآن كيست ربي ندبته. أفرب الرتي وانت ربي تأمنون كيست قبتو أسماء في صفات ربي تأمنون والرب البو في كتابك كيست سبتشيس والرسول إساء سبتشيس مقوثة غاري سببريدو إينك أبا ربي كينا جنة تإسا ملتك أبا جنة ودون أنسيني ودون جيجيري ودون همليسيني ودون فكيسيني أكنا جرى جنة ودون فكي تنقوني اتأمنوا ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. فكات ربي كينا هنجرو ربي تغيار أرغار ربي تأمنون كوني بؤا قبا firee qaba. Namni rabbitti amane waan guddaa argata. Akkasitti rabbitti amanuun kuni tokkoffaa tawxiida rabbii tahqiiqa godhuudha. Qalbiin isaa nama biraatti hin rarraatu, hin kajeelu, hin sodaatu, hin gabbaru rabbiin malee namni tawxiida tahqiiqa godhe bu'aan kana. Lammaffaa rabbiin jaalata, rabbiin guddisa. Maqoota rabbii gaggaarii kana hubachuudhaan, sifoota isaa ol aantuu tana hubachuudhaan ربي إسا جالت ربي قدس. توحيدني أسماء الله الحسنى والصفات العليا كانوا في كيس التقابل. تدفع يا ربي أججي أجج إساسا تحقيق قدو يا ربي أرجع أرجع إساسا نرى فقاتو في كيس التقابل تجدون. كناف توحيدني سدين أكسما جراش ربي كيناتي أمنون الإيمان بالله كجد سنجلتي قرما هجتشو. نمني ربي تأمن جدمو وان أفران كان قوتتشو قبا جراتشو ربي بيكو ربوبي ما إسا بيكو ألوهي ما إسا بيكو أسماء في صفات إسا بيكو كان هندتو أمنو جتشو ولي قالت. لما فان ملايكات أمنو يوتاتو ملايكات أمنون ما لك تهي برمسكين فالأهرة برنا. وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا رب صل على النبي وآله ما فاض نبع بالجداول أو جرى.